wanta nu dhufu dhageenya ana addunyaa Tolosaa waajjira qonnaaf qabeenya immoo aanaa Adaamaatti ogeessa quunnamtii ekisteeshiniiti. Amma iddoon itti argamnu godina Shawaa Bahaa aanaa Adaamaa ganna qotee bulaa Wanjii Kurriftuuti. Akkuma beekamu aanaan Adaamaa aanota godina Shawaa Bahaa keessaa isa tokko taatee aanaa ganda 37 qabdu yoo ta'u, gandoota 37 keessaa ganda 14 irratti misooma jallisii hojjechaa jirti. Isaan kana keessaas ganda 5 irratti misooma qamadii hojjechaa jira jechuudha. Oomishni qamadii oomisha midhaan biilaa keessaa isa tokko ta'ee oomisha midhaan nyaataa fi madda galii qotee bulaatiif fayyadudha. Oomisha kana bifa kamiin yookiin immoo akkamitti akka oomishamuu qabu, muuxannoowwan gaggaarii fi akkamitti hojjimaata kam keessa darbuu akka qabu kallattumaan gara qotee bulaatti dabarsa. Maqaan kiyya Sinidduu Abbabeen jedhama. Ogeessa qonnaa ganda Wanjii Kurriftuuti. Isinis maqaan keessan eenyu akka ta'ee fi gahee hojii keessan naa ibsaame. Maqaan koo Irreechoo Tayyeessaan jedhama. Teechoo kiyya Wanjii Kurriftuu qotee bulaadha. Maqaan koo Zinishim Dhaqsoo jedhama. Hojiin gahee hojii kootii qotee bulaa Wanjii Kurriftuuti. Amma wanni hojjechaa jiru qamadii misooman. Maalirraa kaataniiti qamadii jallisii bonee kana oomishuudhaan kan asiin akkatti bareedanii mul'atu kana kan asiin geessan? Tokkoffaan dhugaasuu danda'e maaliif baalamoowwan ogeeyyicha dambeedhaan nu tamaarsise akka gara hojii jallisii bonaatti gallu. Lammata immoo kan gannaatirra jallisiin bonaa bishaan dilbii waan obaabtuuf kan gannaa san caalaa fida malee kan gannaa caalaa fida malee sanii gadi fidu. Kanatti immoo gannaa bona waggaa hojjettee ofiifis beelaa baatee gaballeen immoo irraa ga'uu dandeecha. Mootummaanis kallattii kaa'een qotee bulaan tarsiimoo kana hubate qamadii kana oomishee akka nyaatan of danda'uu fi gabaa biyya keessaa akka tasgabbeessus godhamee jira jechuudha. Kallattii dhaan immoo ogeessi aanaa fi ganda deeggarsa qotee bulaadhaaf taasiseen bu'aan kunis mul'atee jira jechuudha. Ittaan sudhaammee qamadii jallisii bonaan oomishamuu fi kan gannaa garaagarummaan isaa maali? Qonni gannaa afurii fi shanisiin qotaa qonni kan gannaa ulfaata. Kan jallisii bonaa kun immoo qonna jallisii ta'es hamma gannaa sanii qonnaa guddaa siin nyaatu. Aramaanis immoo haa gannaatti hin guddatu. Harkaanis kaasuu hin dandeechaa, qorichaan ofirraa dhowwuu hin dandeechaa. Kan gannaatti addaallee bishaan. Waqtiin eegdetti obaabtaa yeroo inni eegdetti jala deemtee eegdee bishaan akka hin dheebonne akka callaa guddaa fi dhugoota aramaan isaa guddatu akka gannaatti bashitaan isaatis akka gannaatti guddatu kanaafuu garaagarummaan isaa bona ganna hojii nuti baay'ata gabroota fi bona gini wanni hojjennu wanni immoo jedhisii sana wanna ta'eef qaqqabaate. Haan gannaatirra hin jira yaada akka kiyyattani. Akkuma siin kaastaniin qonna aramaanis waan hin baay'anneef irra deddeebi'anii baay'ee qotuunis nu barbaachisu jechuudha. Inni lammataan immoo qamadii jallisiidhaan oomishnu bishaan harka keenyan kenninaafi toora toora isaatiin hiddatti kenninaaf jechuudha. Inni sadaffaan immoo ilbiisotaafi aramaa to'achuunis baay'ee salphaadha jechuudha. Maalifi jala jalatti maanejmentiin isaa harkaanis aramuu hin dandeenya qorichas itti biifuu toora tooraan hordofne kanaaf oomishtummaan isaa bonarraa kan gannaa garaagarummaa guddaa qaba jechuudha. Tole kaamee jallisii kanaaf wantoonni nu barbaachisan maal maal fa'a nutti himuu dandeessu? Jallisii kana hojjechuu fi tokkoffaa lafa nu barbaachisa. Lammata humna namaati. Itti naansan immoo akaafaa jaambaa. Kamboo itti baafnee qulqulleessinee akka bishaan seenu goonu akkuma ganda keenyatti immoo bishaan motor paampeetis nu barbaachisa. Jalqaba irratti jallisii qamadii bona kana hojjechuudhaaf lafti hin barbaachisa, humni namaatis hin barbaachisa. Wantoonni akka akaafaa jaambaa bo'oo qulqulleessuudhaaf bishaan akkaataa sirriidhaan akka galu hin barbaachisa. Garuu akkaataa akka ganda keessaniitti motor paampiin hin barbaachisa bakka jettanitti gandoota tokko tokkotti immoo haala teessuma lafaatu murteessadha. Maaliif jalqabumarraa kallattiidhaan laga jallisanii lagumti jallatee bo'oodhaan deemee bakka bishaan dhugu hin jira jechuudha. Sagantaa bishaan obaasaa akkaataa kamiin akka obaastaniitiif
yeroo meeqatti akka obaastan nu ibsuu dandeessu? Inni akkuma sanyii facaafnee warranneeni bu'ii bishaanii baafnee qulqulleechinee hoo tolfannee warrannee aduu bishaan immoo baafnee kororoo qabannee kara bishaan keenyaa obaasuu seenne. Akkuma hojii keenya bu'ii baafnee finneeni marfaa tokkoffaa bishaanii obaasuu hin jammarraa. Lammataa guyyaa sadiitti deemnee xumuraafna. Marfaa sadaffaa guyyaa shanitti. Marfaa afuraffaa guyyaa torbatti xumuraafna. Sababni isaa kan addaan hirachuu danda'e akkuma midhaan guddachaa deemuun ni shaffana lafaa waan shaffanaa deemuuf akka gizee duraa sanitti bishaanis nama nyaatu waan jalaa nishii qabuuf. Tole akkaataa bishaan obaasaa sirriitti nu kaastanii jirtu akkaatuma jalqaba facaasaa fixaniin boo'ii baastanii qopheessitanii boo'osaa sirreessitanii bishaan akka obaastan jalqaba irratti yeroo bishaan obaastan guyyaa lammataa guyyaa sadiin yeroo sadaffaa guyyaa shanii fi yeroo afraffaa guyyaa torbaffaadhaan akka obaastan nu ibsitanii jirtu. Maal inni kun adaduma midhaan jabaachaa deemu yookaan immoo magraa deemuun garaagarummaa bishaan obaasaa adda addaa akka agarsiisu mul'isa jechuudha. Maaliif hiddi isaa gadi fagaatee lafa jalaas bishaan hin argata gubbaarraan immoo hurki bishaanis hin hirrata jechuudha. Maaliif walitti sissiqee gaaddidduu uumee lafasaa dhoksa waan ta'eef jechuudha. Tole haala bishaan itti obaastan mee nutti agarsiisa? Tole isinittin agarsiisa. Baasuun maaliif bishaan obuyee afur afur ta'e dambiin dhugaa hoo cabsas immoo jala jalatti cufuu waan nutti toluuf kanaaf obuyee afur afuriin obaafna. Obuyeen amma bishaan ittiin obaafnu kun maaliif qomatiin isaa meetirii shashaniin maaliif sancaala soo dheerate bishaan dambiidhaan hin qabatu qamadii fi shaggaa waan hin taaneef meetirii shashaniin hojjannee akka bishaan qabatutti kun bishaan obaasuutu jira. Akkuma argaa kanatti oggaa kuun guute immoo kan guute cufaa karaa hin dhuginis dabarsaa hojjennee. Dabalataanis waan kaasuu barbaadu obaasaan bishaanii kun akkaataa gosa biyyee irrattii fi haala qilleensaa naannoo sana irratti kan murtaa'u ta'a jechuudha. Fakkeenyaaf naannoo biyyee kootichaa irratti bishaan muraasa obaafamee yookaan obaasanii amma torban tokko biyyee boolee irratti obaasaan bishaanii akkuma obaafaniin gara jalaatitti fudhata waan ta'eef irra deddeebi'anii obaasuu barbaachisa. Dafteetis hin gogdi waan ta'eef irra deddeebi'anii obaasuun kun nama gaafataa jechuudha. Ittaan sudhaammee kunuunsa qamadii jallisii kanaaf barbaachisu nu kaasuu dandeessu? Qofaan aramaa harkaan du'a aramanii qoricha aramuu faayidaa guddaa qaba. Dhibee bu'aawwan kun hoo dambiidha seeraan eegameen biifameen wanna harka qullaa galluuf kana eeggannee qoricha immoo dambiidhaan biifuun nurra jira. Sanitti aansee shimbira dambiin eeggachuu. Waan gaariidha waan nu kaastan ilbiisa to'achuu irratti aramaa fi dhibee garaagaraa yeroo midhaan biilees shimbirroota fi bineensota garaagaraa to'achaa akka jirtan nu kaastanii jirtu. Gaariidha faayidaa qamadii kanarraa argattanii fi dhumarratti bu'aa maal irraa eeggattan? Faayidaan qamadiin kun nu kennu tokkoffaa nyaata maatii keenyatii fi lammata immoo warshaafis hin dhiyeechina. Yoo gurgurres immoo bu'aa qabaa taansee garuu kana argadhayyee karoora qabu hektaara tokkorraa amma kumtaala 60-70 tan eeggadha. Anis dabalataa waan kaasuu barbaadu of eeggannoowwan jallisii qamadii irratti godhamuu qaban fakkeenyaaf yeroo roobaa maasaan qamadiidhaa bishaanitti yookaan lagatti dhiyaatee hoo jiraate bishaanitti seenee amalli gosa biyyoo tokko tokko mosoo guddummaa qabu waan ta'eef irra ciisuu danda'a. Kanaaf achirraan immoo waaginii fi ilbiisonni garaagaraatis uumamuu danda'an waan ta'eef isa to'achuu fi yeroo hundammoo ilbiisotas to'achuu waagii to'achuu waan qamadiin sun keessaa qabu san to'achuu akka qabnu
qilleensi naannoo sanaatis immoo tariitii lafti akkuma duratti kaasneen gosni biyyoo garaagarummaa qaba. Bishaan hin barbaadamu hin barbaadu kan jedhamu sanis ilaalamuutu irra jiraata. Egaa dhuma irratti qotee bultoota biraatiif ergaan akka muuxannootti akka dabarsitan isin affeerraa jechuudha. Gara qotee bulaadha dabarsu jechaan abboonni teenya hin jetti hojiin takkittiin harkaa karaa afaanitii jedha. Baaksumtuu fida. Ganna takkitti hojjennee ishuma sanuu irraa burree ta'u bona naaseffamlee rakkachuur bona bakka jirutti jechaadha. Bakka jirutti waan qarshuu irratti waan baay'ee argachuu dandeenya dhabuu dandeenya waan amma ofirra qabneeti deemuu kan qabnu. Hin hojjenne egaa hojjenne argamu dirqama. Kanaafuu irra jirti dubartoota akka kiyyaati. Irra jirti motarri manaa dubartiidha jechuun hin danda'a. Cimtee hooshiin manaa hojjettee alaanaan hojjedha jettu wanti ishii dangechee abbaa manaa ishiittis ijoollee ofiittis barsiisuu qabdi jedhee ta'ee yaadaa. Gaana amma dabarsu hundumtuu jallisii bonaa kan itti jabaatee akka hoomsee ofiis danda'ee biyyeen beela keechaa jechuun maatii ofiitillee beela baasee hoo nyaatee quufe gabaattillee dheechee bittis gabaanis quuftee. Gabaa biyyaa akka argaa ga'u kana dabarsa. Tolee kaa turtiin wajjin gootan muuxannoo nu dabarsitaniifis galatooma nagaan tura. Hunda keenyafu nagaa haa godhu. Nagaa ta'a nurraan illee fagaatinaati. Kanatti ansuudha. Annis waan inni ittiin dabaluu barbaadu akkuma beekamu gosoota jallisii sadiitu jira. Isaanis faaroo irrigeeshin, diriip irrigeeshin, spiriinkilar irrigeeshin kan jennuun kana. Faaroo irrigeeshin gaafa jennu jallisii bo'oo lolaa keessa yookiin immoo booyii baafanne kana keessa deemee dhufuudha. Kanuma lafarra deemee ta'u maasaa keenya bira ga'uu jechuudha. Qotee bulaan ganda kanaatis faaroo irrigeeshinii kanatti fayyadama. Gaafuma maasaa kana yookiin immoo oomisha qamadii kana qopheessu bo'oo isaa ni qulqulleeffata. Bo'oo kana meetira shashan irratti ni cira. Erga meetira shashan irratti ciree booyii afur afurii wal qunnamsiisaa jechuudha. Gaafa booyii afur afurii wal qunnamsiis booyattiin sun erga guuttee booda gara booyii itti aanuutti ce'a. Inni bira. Akkaataa gosa midhaaniitiin haalli barbaada bishaan isaanii yookiin immoo akkaataa inni bishaan itti barbaadu garaagarummaa qaba. Qamadiin amma gosa midhaan biilaa keessaa isa tokko yeroo itti bishaan barbaadutu jira jechuudha. Fakkeenyaaf lafa yaa'uudhaaf lafa keessaas yaa'ee dhumuudhaaf yeroo bishaan barbaada. Akkasumas immoo gaafa dhala jammaru dhala saasaan haala gaariidhaan lafa guuttachuudhaaf bishaan barbaada. Inni biraa immoo gaafa daraaruus bishaan barbaada jechuudha. Tokkoffaa mataan saasaa kunis akka dheeratuuf ni gargaara. Akkasumas midhaan kunis mataa galaafaa kana keessatti yookiin immoo qola isaa kana keessatti dhugamee akka hin hafneef bishaan barbaada jechuudha. Misoomni jallisii jirutti waldaan itti fayyadama bishaan jallisii jiraachuu qaba. Tokkoffaa bishaan kun akka hin qisaasofne bishaan kun sagantaadhaan akka qotee bulaa hunda bira ga'utti rabsamuudhaaf waldaan jallisii jiraachuu qaba. Qotee bulaanis sagantaa isaa eeggatee bishaan kanatti yeroo isaa kennametti akka fayyadamuuf waldaan murteessadha jechuudha. Qamadiin kun akkamitti jallisiidhaan oomishamuu akka qabu, kunuunsi maalii isaaf godhamuu akka qabu, akkasumas galteewwan misooma jallisii kanaaf barbaachisu wantoota waan baay'ee hubattanii jirtan jireen yaada. Isinis tokkoon tokkoo keessaniin qe'ee keessanitti galtanii viidiyoo kan akkuma daawwattaniin akka hojiirra oolchitan abdii guddaa qabna. Turtii gaariin faana gootaniirtanii waan hordattaniif galatooma ulfaataa horaa bulaa.